Situ baase. Intaa amma maal balleessaan si jamar bakka mana kana keessa taa'ee maal hojjeta mucaan kun? Indee maal godha qoyinatti narmee? Maa sobdaa kan baafturra baasi xoyyib. Aboo itti maa jedhu maal Umrii duratti kana maa sodaatu? Umrii kana maa sodaatu? Ati maa sobda maal jedhu? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa fayyaa shamaa nageenyi baraara jira jirtu hordoftoota fi daawwattoota keenya ani haaruuf sinyira irra waan addaati. Wallaahi kalee waan takka agartee waan nu hin yaadin nuti waan akkanaa nurratti ni yaadamne inumaa ani gama kootiin numa yaadne jechuudha. Shirri akkanaa mana kana keessatti ni dalagama jedhee tasumaa hin yaadnellee hin shakkinellee jechuudha. Garuu kara nu hin yaadiniin keessattuu kara ani hin yaadiniin dubbiin narra deebitee rabbiin abbaa haqaati immoo as baasee amma. Shirri guddaan maalii yoo ka jettan taate raajuun akka nu hin yaadnetti karaa nu ni jenneen bahee jechuudha. Ani akkuma carraa buna dhuga jedheetiin hin gabbee buna kana shaf jedhu malee ani gartee naayyuu hin deemtu. Buna shaf jedhee waggaan deemu hulaan banatti dhufe. Hulaan banatti dhufe jechuudha. Hulaa bana hulaa xiqqoo achi qabee itti gurbaan akkuma nama bar namni duubaan ari'u kanatti ka duraan sagalee tiya dhagahee hulaa ammoo an miftaa eenyu itti kennee eenyu irra bahe kan haga ammaatti naaf hin galle kun amma walumaan argaa walumaan arguuf teenna. Akka carraa an hulaan ni banadhee wayita akkan hulaa kana hulaan banaa jechuudha. Hulaa achi cinatti wayitan qabu hulama duuba natti as bahee bara gurbaan. Morma kanarra ejjatee lafan darbee dugda kana keessa dhiitoo miti bara gaxee lafatti na gargageetiin bubbee bubbee namni mana hidhaa guddaayyuu waan akkatti maraatee akkatti fiigulatti hin fakkaanne namni tasgabbiin mana gartee hayyamaan ba'a garuu ta isaa tun an maaliif edaa gurbaan akka malee cinqime akka malee cinqii miti ni bokoke gurbaan. Duraanuu carraa akkanaa kana homa xiqqoo isii fursaa xiqqoo isii qaawuma xiqqoo isii barbaada qaawa san arganaa gurbaan abbaa amma suura bubbee mate bubbee nama akkasii fi gurbaan ni shake dorgommiif osoo dhiyaate gurbaan sun gurbaan raajuu bootaajuu sun dorgommiif osoo dhiyaate qananiisan galataadha galata ajaa'iba fiigaa kutee. Ol seenee haadha gaaddisee yaameesitu hayyamaan jalaa bane moo gurbaan kun akkanumatti eenyu jalaa bane hulaa maaltu jalaa banuu danda'e osoo ati gartee hayyamaan jalaa bante akkasitti hin fiigu gurbaan kun miftaa eessaa argatee hulaa banatee akkasitti fiigaa jedhee haadha gaaddisee gaafadhu haati gaaddisee immoo faallaa as deemti dubbii siitu jalaa bane hulaa jalaa bantee dhimma waan akkasii natti haasofta raajuun dhugumaan bahee ta'e fiidee kilaasii isaa nattu hin jiru kilaasii isaa faatiidha. As deebitee na qabatte jechuudha. Kun shira keeti, kun dhara keeti, kun dalagaa teeti, situ mallaqa irraa fudhateetiin hin baasee akka mallaqa jaaladhu ni beeti. Situ mallaqa irraa fudhatee baase malee abbaan fedhe baasuu hin danda'u. Miftaalee namni itti kennu jiru miftaa anaa fi si qofa qaba. Kana Simatu harka keessaa qaba jetteetiin inni hedduu wali buunee hedduu hamma baatu malee manuma kanaaf argaatii hin danda'u. Mana kanaan irraa bahi kalaas. Faayidaa takka hin qabdu. Bu'aa takka mana kanaaf hin qabdu bahi narraa jettee akkasitti. Wallaahi tarkaanfii hadhaa'aa narra fudhattee ani garuu hin bahu du'ee dhabu malee jedheeni haga haxxitee baatutti haga nama namticha kana baase si tahuu, gaaddisee tahuu, namni biraa silaa akka biraatu hin jiru, ani kan dhibbarraa dhibbatti of keessa akka gartee waan kana keessa harka hin qabne haga wanni tun baatutti asii hin bahuu du'ee dhabamaa du'aa kiyya baasii jedhe akkasitti didee amma immoo kun waa xibaatee amma haadha gaaddisee yaamee mee akka kalee haasofsanitti akka kalee caffarsanitti akka kalee situ baasettee matarraa na shubbifsanitti koottu haasa jedheeni viidiyoo kanatti garsiisa. Akka mucayyoo sun mucayyoon daakkiyyee sun miftaa isii jalaa fuutee hulaa tana suuta tasgabbiin banteefi isa kana baafte ragaa. Awwala akka yaadatti ani duraanuu shakke amma yaamee gaafadha. Haasawaa illee hin dheeratu. Ani miira ajaa'ibaa kana keessa galee aarii hadhaa'ee jira jechuudha. Hadhaa'ee. Kanaafuu hedduu haasawaa guddaa illee fedhu amma haadha gaaddisee yaamee dubbii mataa dagatee ofirraa buusu. Haadha gaaddisee. Haadha gaaddisee. Argatte? Maal taate immoo? Maal taate silaa maal taate? Maal inni immoo Naguma sammuu kottu keetu silaa'e? naguma kottu mee Amma kottu. immoo maal odeessite? Nagaa. Gurbaa ta'e baafte maaltu si hafe? Maaltu si hafe? Kottu gurbaa mee kottu maa naaf hin jiru kottu. Maal wantu si hafe maal? Maal haasa'uu feete? Rabbiin alama abbaa haqaati mire. Asitti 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 kottu argatte kottu asii. Kursiin kursuma bakka fe'uu taa'e maal maal naa maratte? Baay'ee. Wanta xiqqaa maali kan nama bakka nama kabajan Rabbiin abbaa haqaati immoo abbaa haqaati mi? Eh? Rabbiin wayi namatti sakkaba. Maal buufuu feete? Haqa jaalataaf Rabbiin. Haqatee abbee. Maal Ni baatee ni maal baatee. naqni kee Haydi tiyaa dhibbarraa dhibbatti. Kaash jettee as baate. Kaash. bufaa keetti na Kaash bakaash. Ati akka wayita gurbaan asii ba'ee mataan isin dalaguu malee ati waa takka nurte. Anni hordofaa gurbaa kana nama isa baase yeroo gabaabaa keessatti argachuuf deemaa wayita isin jedhu. Na tuffattee humattuu na likkine mana kanaa baatu malee itti tarkaanfii hadhaa narra fudhattee akka keetitti uummata silaan har'a kalee isin bulu har'a isaas jiraachuuf hin taa'u jechuudha. Garuu Ammayyuu yoo eeguudha isin jedhe bara amma yoo maal taa'ina isin jennaan jettanti ati dhugaatii yaa wayituma na si ba'e agarta. Dhugaa gaaddisa yoo an mana kanaa luka gaffuudhe Rabbiin tokkicha wakkaladhe. yoo an luka mana kana gaffuudhe dhugaatii gaafsa. Nama jedhamu guddaa jibbisiisa. Isi jibbisirri nama dhugaa isaa wayita bira jiru hin beekan jedhan. Wayita inni biraa waa ta'e, wayita inni biraa deemu, wayita inni agartee dugda itti agarsiise ni beeka. Ni beeka namni dhugaa namsanii. Maaliif si jechuu danda'e waan kana? Eh? Maaliif akkan si jedha beektaa? Dibattanii waan gootan. Maaliif akkan si jedha? Ammallee amanaa jedha. Maaliif akkan si jedha? Kan lafa dhiittumtu sin taqabbalu. Waan as deemu argaa. Waan as deemu, waan as deemu. Maal waan Waan mana kanatti dalagamaa jiru. Mucayyoon maanti, mucayyoon miskiina teetiin gaaddisee tiyya, takkittii tiyya, maalii tiyya tiyya mucayyoon maanti jala fi mucayyoon sitti kalee malee dheengaddi sitti dhaabdachuu ture mucayyoon akkuma jettu goote, akkuma jettu ooltee bulle. Waan mana kanatti dalagamu laaluuf teetta, arguuf teetta harmee tiyya, eegala dhaga'uu diddee, eega waan asin jedhe dhaga'uu diddee, waan mana kanatti ta'uuf deemu arguuf teettas hin jenne mucayyoon gooteetuma agarsiifte. Gooteetuma agarsiifte. Ishiidha jechuuf yaadu. Isi jechuufi. Isi jechuun Ishuma maali kun jechuufi. ragaa maal seeta? Bar akkatti kallattii si galcha akkatti akkatti. Haala akkamiitiin yaanoo gizee ati natti himtuuyyuu mucaa bakka raftuun giddii qosoqosee kaase. Mucayyoon takka rafte takka eega fayyite eega of barte eega mucayyoon eega ofitti deemte yoo guyyaa tokko raftee beekte mucayyoon halkanii guyyaa dhaabbattee akkamitti gurbaa kana baasa? Manuma kanaa gurbaa kana akkamitti baasa? Gaaddisa akkamitti baasa? Raajuu akkamitti baasa? Kana hin nyaattin hundi mucayyoon kalaasu kanuu malee nyaanni isii gaaddisa. Dhugaatiin isii gaaddisa. Yoo hirribaa kaatu gaaddisa kalaas. Akkamitti asii si baasa? Akkamitti raajuu kana baasa? Kanuma dalagaa isii. Akka ana immoo akkamatti dalagaa as baasa? Akkamatti manuma kanaa baata? Kanuma dalaguu turte jechuudha. Itti milkooyti garuu itti hin dandeenye taraajuu baafti isin baase raajuu. Kun asitti baase jettee natti fokkoru turre kalee. Akkamitti baafte Natti cafaru ishiin? turre. Akkatti baafte na Miftaa si keessa si biraa fuute qaba. Miftaa kiyya kiisi na jira. Alulaa tana wayita baanu banee bahuuf deemu chee godha akkatti dhiibee laala. Ulaa tana badaa cufe as deebisee yeroo dhibba akkatti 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 cabee akkasi chee godhutti hin bahu. An dalaga kee taphadhaa dabbo. Buddeena kee taphadhaa. Buddeena kee taphadhaa. Mucayyoon Situ jalaa akkamitti banee baafte situ mee banaa dhiisee akkatti maal baafte na yoo jettee dhuguma ishiin baafte mee akkatti Isitu fuute qaba. Miftaa fuutee wal mari'atanii Miftaa wal kalee mari'atanii jechuudha. wal mari'atanii korosii gadi viidiyoo. Ah? Isii gadi viidiyoo. Isti? Miftaa itti wal mari'attee kunoo miftaa argee jira fuudhee jira harmeetii jira bakka isiin na dhositu argee jira ni fuudhaa ni Isti baataa na agarsiisi gaa har'a dhugaa taane. carraan keetii jettee ni wata raajuu dhaabattee hojii haasuu Ijji kee kunoo argee. miftaan kunoo itti akka tutti Maala calliste maalatti hin jenne mini ol. Amma argaan amma qilleensa irratti argan. An qilleensa kana bara anumata ashii jechuun dandeetta rabbi alamaatti rabbi uume malee qilleensa kana uuma qilleensa kana gubbatti namni dalagu baniin aadan barana zamana kana addunyaan qilleensa gubbatti deemti walumaa galatti. Kijiba isaas nu gubbatti agarta dhuga isaas nu gubbatti agarta. Sharris dharas isaas nu Yoo gubbatti ishiin agarta. akkasitti Maali kuni? keessa argite na saaqi. Gaaddisaan ni sobatti beektaati. Gaaddisaan ni soba beektaati. Gaaddisaa kanati. Dubbiin sumarra jirti maalirra jedhi kaa. Waaqayyo isin haa qarqaru jedha isinillee cinaataadha. Afaan malaayyuu Gurra qalee dhageeffadhu. Gurra qulqulluu dhageeffadhu. Qaxaroo qabu. Qaxaroon qaba. Amma biyya raftee jirti. Namtichi bahee jira. Amma akkamatti qophoofte? Inni si kaa qoyi. Itti dabala, itti dabala, itti dabala. Akka kee fuudhi akki. Akkanumatti hunda garuu akkamitti akka bahuu qabdu baatee isa akka deemtutti yaadde eegala kiyyaan kan jiru fixutti jira. Bakkuma barbaaddetti dagalati. Amma ishee baruma kanarraa gara halaatti bahuu qabdu. Kan hundaatu kun. Kanarraa qulfiin tokko, lama, sadi. Sadanuu jira kan gadi buutu buutu sadanuu. Daawwattoota agarsiisi. Maal jechuun akka jechuun? Gaaddisa ni soba warri jettan, gaaddisa baasii warri jettan, Hanga ammayyuu fayyaa ta'uun kee an duraanuu maraa salaati sin jechaan jira fayyaa ta'uun kee waa tokko. Qulfii fudhattee deemtaa na ajjeessuuf moo maal jechuu barbaadde? Sa'uu baachuu bade. Ee ati amma gadi baatutti qofa qulfiin kun. Ati gadi baanaan bakka fuudheef bootaatti deebisa. Tole, tole, Namichatti tole. dabarsuun barbaada. Akkan ani mana kanaa si baasu gochisuun hin barbaadu. Baga agarte. Mee ishee haqee fidi. Baga agarte yeroo. Fidi ishee. Baga agarte si jedha. Baga agarte. Fidi ishee. Mi'a hamaa isii baadhee fidaa. Baga agarte si. Baga dhugaatti baatee jedha bara. Amma boosu na qocu amma bayi amma bayoo naan jette uummata akka rakkoon qabni ba'a. Bayii teetu eegu amma utaalee ba'a. Haqee ishee fidi. Agartee Mee miti? akka addunyaa. Agartee mi? Amma waakkiin isii akka beektu lafarra gangalattee tiniini lafarra gangalattee akka bashoo Fiduu kan galatti kan akkatti fuulduratti tokko lama ittiin raasuu. garsiifnu kan ittiin garsiifnu isii gaafa waan isiin jettu mee imalaaf. Tayi. Ammallee si babbaase sima tokkas godhe situ jalaa bani naan jetti ni beeka amala mucayyoo tana mucayyoon tun bar uuma isiin na godhuuf deemtu akkuma isiin tuuftaa isiin akkamitti isuma kana asii baasan anaaf si walitti buusuudhaaf siin tattaaffiin isiin godhe jiru. Shirri isiin hin xanne jiru shirri isiin hin xanne jiru. Dhaheen ajjeesamu. Mee akka waan ishee Ajjeesiin jedhu ajjeesiin jedhu ajjeesiin jedhu lubbuu namaa baasiin jedhu garuu dhugaan tiyya baga baate baga baate baga baate ishuu ishuu. Wayne, wayne. Amma bayyetus wayne, amma laala wayne. bayyetus karaan kalabbaa malli kabbaadha garuu rakkoo isin mudachuuf deemsi ati of hin beektu haadha gaaddisee miskiin ati nama gaarii sharrii hin beektu shira hin beektu waa takka hin beektu faduuni nama sitti yaadu hin beektu nama si yaadu hin beektu ati rakkoon ta'e siif nama siin qabu baga agartee hin jedha baga agartee baga agartee baga dubbiin tun gaaddisaan ta'e. Hai, dubbii gaaddisaa mallaqa jaalataa mallaqa irraa nafu kana kun gurra keessa si galee kana sadi mallaqa irraa fudhattee baaftee naan jetta gurbaa daalacha kana. Amma yaamee fida ture. Awwaala ilmoon nama awwaaltu maal jedhanii himatanii? Maal jedhanii himatanii? Adee, Maal taate? qotu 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 bayi gadi. Bayi qotu harmeetii si barbaada qotu. Qotu qotu qotu. Qotu ni baataami ni baataami qotu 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 ni baataami ilaali. Iitaa si baasan qotu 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 bayi gadi qotu bayi. Qotu laata daakee osoo itti hojjeteen qotu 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 bayi gadi. Atattabat. Bayi gadi. Daakkiyyeen tuni maal hin ta'u. Wayne, Bayi qotu. Qoy maal taate? wayne, Dabarsu tokko asii, wayne, tokko tokko wayne, Maal taate? Na tuqee harkaan. Qotu si tuqu. Maal taate? Qotu. Ndee, soo yaa maal ta'e? Maal? Ta'i. Taa'e, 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 kottu, kottu, Ta'i. Ta'i. kottu. Ta'i. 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 Maal akka nama biraatti kan si Hin gochaa jiru maal taate? maraadhe. Hin maraadhe. Surkuba? Hin maraadhe. Na hiita. Hin maraadhe. Na hiita. Na hiita. Na hidhuu hiita. Hodhu. Na hiita. Hin Intaa, maraadhe. Na kottu, hiita. taa'e, ati taa'e gaaddisaa. Kottu. Armi maal? Tokko jira? Maal naan jette kaleessa? Mee akka naan jettu hin fedhu. Maalin balleessaan mee isheen ndee? Mana balleesse yoo jettu. Gaaddisaa baasee naan hin jenne kaleessa akkasitti gaaddisaa fuuldura dhaabbattee akka nama hirriibaa ka'eetti kaatee asi kaasee yaa? Gizeen inni ba'u indoon mana keessa jira faa jetta harkaata kee intaa Qoy amma kan raajuun mana kana bahee fi almeen ndee? Ol ani waan baase sumatu baasee miti si jammar iyyuu taanaan. Ammallee wakata. Ammallee wakata. Wakata ammallee. Abbo kolfa dhiisellee amma haamni dhiisellee Ammallee wakata. Wakata ammallee. Si jammar iyyuu sin galchu si waan keenya. Bakka waan si galchu. Duuba lafa irratti walitti- Qabi walitti Ammi maalin balleessa ishee si Asaa jammar iyyuu mucaan kun Sin eebbaa malee maal godha? Gocha ofii keetii. Sin galchu akkam nan galchine Isa qo'eesh. wani mana kana keessa akkam nan galchine maali akkam nan galchine ana liimoon jala kuttu ni beeka ana mana kana keessa jiru nama hagas ga'u gurbaa mataa goofaree ka duumessa fakkeessee deemu ka haga sheexaan ilaatu ka addunyaan guutuun amartanii miti ana liimoon jala kuttu mana kana keessa. Bagatee bakka raajuun sun isa amman gadhisu is gadhise. Indee maal godha qoy natti malmee? Maal sobdaa kan baafturra baasi xoyyib Ati abba olli maa jedhu maaltu Umrii natti kana namaa baaftu sodaatu umrii kana namaa sodaatu. ati maa sobda Umrii maal kana namaa jette sodaatu. qo'ee gaaddisaati maal jette kaleessa gaaddisaadhaan fuuldura dhaabbatte maal jetteen? Maalin jedha armee bakka Ani hirribaan kaa waan hin beeku hin qabu indoo mana keessa rafaa jira jette ati. Edaa kan baase si. Bakka sijjamar iyyuu akka maal ati naaf kafali birrii naaf kenniti sirnaaf mana kana jechaa turre. Inde kan ofii naaf armee sijjamar iyyuu taanaan jechuudha. Viidiyoo ani sittan agarsiisa sin jedhee guyyaa meeqa booyee booyee sitti agarsiisuun adeemu naa ilaaluu diddeeti kan inni Ni baase. kan isaa kan Tooftaa jedhanii tooftaa jedhanii tooftaa jedhanii isin dhageettan maal hin beektan kan tooftaa jedhanii tooftaa mallaqa irraa fuudhe abshaala ta'e abshaala ta'e mallaqa irraa hiikkadhe maal duuba sana isinuu dhageette dubbisa ishee Sijjamar viidiyoo sanaa miti. Viidiyoo ati wanta natti taphattabdee na maraachiste sana Si haa maraachiste, maal si akka na maraachiste? agarsiisne kan godhe immoo soba ishee. Nama raachite itti ammallee qaafattu xiqqoo masiillee bu'u. Lakki na to'a. Ana si maraache? Ani si fayyise malee si maraache? Ummaan tee ragaa kun si cinaa teetti. ምን አይነት ልጅ ናት? An uumamaan akkanaa maali jedhu uumamooti maaluma irratti kun killee irraa uumamuu dhabduu ishee gabaani killee killee adii san irraa killee manyaa tan irraa uumamte mucaan tun. ደንቆር Maal akkatti mataa jabaachuun duuba akkatti waa waakkachuun maal iji jabaachuun akkatti maal. ወሰርኩ ግድም ጀታ Armi bakka dhoksuun barbaadu een anatu baase garuu immoo ishee mana kana keessatti maal godha? Naan jedhu jettee. Afoo godhu Amma waan nama Dhugaa gaaddisaa baga baate. dhugaa hin qabdu ati Dhugaa dhugaa hin gaaddisaa qabdu. baga baate moo. ምን አይነት ጉድ ነው? Armi ani garuu baay'ee tokkoon bakka asitti gadhe viidiyoo inni sitti agarsiisu ilaalta viidiyoo inni ani na gochaa baay'ee Maal sitti agarsiisa viidiyoo? agarsiisu Maal agarsiisa viidiyoo? Indid Viidiyoo maal agarsiisa? Maal agarsiisa viidiyoo? ሶባ ከነና Ati chappaa fi jala baate dura. kiyya bichaa natti sitti mul'achaa jira armi Soba ati kan soba. taa'u inde Kijiba gingilchita. ani immoo homaan balleessine sijjamar iyyuu zin jedhaati immoo ani sijjamar waan gaariin godha arme bakka mucaan kun as ta'ee wacii malee gabii hin qabda natti hime. Inde inni akkana ta'e mucaan kun cabee jira mucaan kun konkolaachisaa balaashee jedheetuma birrii sirraa guuree waan meeqasii balleessaa jira malee mee maasiif tol inde ከነ ያደ ባስት ችግር የለውም በቃ ኖርማል ነው ግን Normaal ነው ግን አይ ማን ጀዱ ከነ Baga agarte baga agarte. himatani sin tolu Laa baga agarte garuu baga agarte. Isiin akka baaftee agarte miti amma jala bu'uu deemte. Amma jala bu'uu deemte. Isii amma waan asii godhuuf deemu arguuf deemte amma. Ani nama maraatee miti kanan manaa bahu. Lammataa immoo jechuun akka waan gaarii goote tokko sun jettee hin fokkakkarin ishii nama ajjeesuun nama miidhuun waan gaarii sitti fakkaata. Maal waan gaarii? Harmeetii yaayyuu waan kan barsiisaa Yakkisaatu jirtan. yakka yakkisaatu yakka badiisaatu badiidha. Maal godhame? Kanaati goote kana caala godhee. Jira. Nan akkasitti ati dalguu jira addunyaa tana gubbaa. Ati qaamni isaa guutuun yakkumaan guutame yakkumaan. Akka keemee sheeka bira deemee. Sheekh shaka shaka sheekh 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 maal sheekh ati sheekh ana sheekh bira gogote yoo si dongura kebila sheekh bira ma godhe Ishi. si an shaka shaka gote Kan isaa guyyaa gaaf tokko ni ba'a. Harmeetii yaafii ifa inni taaf ishii. Akka irraa kanatti zim jettee amma ija hin qaabatu ma cafarta malee ammallee ma cafarta moo ija nama keessa nama laaltii cafarta ammallee qaanyii qaanyii Herbakkee maal Kan balleessa? keessatti shira gara gootanitti shira Maal shira gara balleessa? Lubbuu shira gara namaa nama akka Shira sheexana gara gootanitti. fakkaatu kana nama fakkaatee sheexana irraa lubbuu isaa taphate malee waan Raftee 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 ciitaa jirtu jechuudha. amma ana harmeetii yoo itti naqxee miti. Maali ishii maal siif haa ta'u rakkoo. dhugaa baase dhugaa jirtu baase. Dhugaa maal baase? Dhugaa kan keetu hin jira Wanta kana jala dhugaa. Wanta kana jala dhugaa.